Saddeettaffaadha. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Tole. عن سهل بن أبي حثمة رضي الله عنه قال: باب الموادعة، baaba nama dhaammachuuti، والمصالحة مع المشركين، mushriktoota walii wajjin galuu، بالمال وغيره، qabeenyaanis، واسم من لم يف بالعهد، wanjala nama ahdiin guunne dubbata. عن سهل بن أبي حثمة، سهل irraa odeeffame، قال، ni jedhe، انطلق انطلق عبد الله بن سهل. انطلق، ni deeme، لطلب عمل الثمن، hojii maallaqaaf timira argatan barbaacha ni deeme Abdallah ilma Sahaliitii fi ومحيصة بن مسعود. ومحيصة بن مسعود. Muhayyisa ilma Mas'uud fa'itu deemani. ابن زيد إلى خيبر. Gara Khaybar deeman hojii kan siraatiif. وهي يومئذ صلح. وهي، haala Khaybar sun، يومئذ، gaafa sana، صلح، nageenya qabdu، مع النبي، نبي wajjin. فتفرقا. Adda adda ba'an، لطلب العمل، hojii kan siraa barbaachuu Madiina irraa kaanii dhaqanii Khaybariin adeemsa guyyaa lamaa deemanii. فأتى محيصة إلى عبد الله بن فأتى سهل. يوما، gaaf tokko dhufe، محيصة إلى عبد الله بن سهل، gara Abdallaan ilmi Sahal kan siraa hojjetu barbaacha dhufe ilaalu، وهو يتشحط. وهو يتشحط. Haalanni ciisuun. في دمه قتيلا. Dhiiga isaa keessa ajjeefame dhufe. فدفنه ثم قدم المدينة. فدفنه، isa awwaallatee. Dubbiin akka qaldiitti haasa'amtuu miti. Sahaabonni waa Afrikaa dabanii kan siraa dhagnaan ajjeefte achitti. فأتى محيصة، محيصان dafee dhufe، المدينة، مدينان galee، ثم قدم المدينة، dafee مدينان galee nan ajjeefamanis jedhe. فانطلق عبد الرحمن بن سهل. فانطلق، deeme، عبد الرحمن بن سهليtii fi ومحيصة. Muhayyisaanii fi وحويصة. Wayyisaan sadii ta'anii deemanii. بن مسعود. Ilma Mas'uud kan ta'an jarri kun lamaanii. إلى النبي، اللهم صل على محمد وعلى آله. Gara nabiyyii deemanii. فذهب عبد الرحمن يتكلم. ذهب، yaade، عبد الرحمن، عبد الرحمن، يتكلم، dubbachuu yaade. فقال: كبر كبر. فقال النبي، نبيين jedhe: قدم الكبير، isa hangafa dursii, hangafti natti himuu jedheen. وهو أحدث القوم. وهو، haala عبد الرحمن، أحدث، أصغر القوم، irra xiqqoodha biyya keessa. فسكت فتكلما. فسكت، inni callinnaan، فتكلما، jarri lamaan dubbatan. Dura muhayyisaa dubbate, innum targechii ka'e huwayyisaan itti hime. فقال: Nabiyyiin jedhen: أتحلفون؟ أتحلفون، amma ni kakattu؟ تستحقون قاتلكم؟ Egaa على قتل اليهود، yahudaa tajjeese jechuu، وتستحقون، haqa godhattu، دم قاتلكم، diyaa yookaan dhiigaa ajjeesaa keessanii ajjeechisiisu. أو صاحبكم. أو yookaan دم صاحبكم. صاحبكم. أو صاحبكم. Yookaan hiriyaa keessan، دية صاحبكم، diyaa hiriyaa keessanii halaala ni taasifattu kakattanii. قالوا: قالوا، ni jedhan jarri sahaabota sadan. كيف نحلف ولم نشهد ولم نرى؟ وكيف نحلف، akkamitti kakanna، ولم نشهد، nu bira hin jirru، ولم نرى وقت القتل، hin agarre yeroo ajjechaa. قال: Rasuulli jedhen: فتبرئكم. Isiniif haa qulqulleessitu ka dubbii. يهود. Yahudaan kakattee eenyutu hojjete haa jettu. 50. 50 يمينا، kakuu 50، ب50 رجال، dhiira 50n، 50 يمينا ب50 رجال، dhiirri 50ni gizee tokko tokko as bahee haa kakatu. فقالوا: فقالوا، ni jedhan: فكيف نأخذ أيمان قوم كفار؟ Akkamitti fudhanna kakuu qoomii kaafirtoota Yahudaa? فعقله النبي. اللهم صل على محمد. Ergamaan Rabbii mucaa kaffale. من عنده. من عنده، من إبل الصدقة، of biraa kaffale. Caqlii jechuun diyaa kaffale gaala zakaarra. باب هل يعفى عن الذمي. باب هل يعفى عن الذمي. باب بيان، باب سؤال، baaba gaafiiti، هل يعفى، irra darbama. عن الذمي جنان كافرتين عهدي قبنوا فرني دربما إذا سحر. إذا سحر. Yoonni siirii namatti godhe, yoonni siirii namatti godhe. عن عائشة رضي الله عنها أن النبي، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Muslima ta'in ajjeesuun isaa halaala, inni kun immoo wallaalaadha waan ta'eef. Aishaa irraa odeeffame, ergamaan Rabbii سحر. سحر, siiriin itti godhame, بعد ما دخل المدينة, erga hijiraa bahe. حتى كان يخيل إليه. Hanga ta'etti, حتى كان, hanga ta'etti, يخيل, kan fakkeeffamu, يمثل إليه, gara isaatti kan fakkeeffamu. أنه صنع شيئا. أنه nabiyyiin صنع شيئا, waa hojjete jechuun, من الجماع, wal qunnamaan jira se'aa nama wayiitii. ولم يصنعه. Haala wal qunnamtii wayiin gooneen akkasitti jismiin isaa socho'a. بل باب باب ما يعذر من العذر. Akkas ta'e fayyee gaa'ee. ثم نزلت المعوذتان, suuraa معوذتين lamaan buunaan, فقرأ جبريل عليه, jibriil itti qaree, فكأنما نشط من العقال, akka waan hin takaallaa wayirraa hiikameenatti. باب ما يعذر من الغدر. Baaba waan sodaatamuuti, من الغدر, ahdii diiguurra. عن عوف بن مالك رضي الله عنه قال: Awf ilma Maalik irraa odeeffame, قال, jedhe: أتيت النبي، اللهم صل على محمد وعلى آل Ergamaa محمد، Rabbiitti hin dhufe في غزوة تبوك. Duula Tabuuk keessatti. وهو في قبة من أدم. Haala inni dunkaana gogaa irraa hojjetame keessa taa'u. فقال: أدم أي جلود. فقال, nabiyyiin ni jedhen: اعدد ستا. Waa ja'anaa lakkaa'iin. بين يدي الساعة. Qiyaamaadhaan durattutu qiyaamaan hin cabin, الدنيا في الدنيا, duniyaa irra. موتي. Mootii tokko, du'a kiyya lakkaa'e. ثم فتح بيت المقدس. Eeganaa فتح, cabuudha, بيت المقدس, Israa'el cabuudha, muslimarraa lama. ثم موتان. ثم موتان, eeganaa koronaan dhufuudha, يأخذ. يأخذ فيكم. Kan hunda keeysan qabdu, كقعاص الغنم. كقعاص الغنم. Akka qufaa hoolaatti hunda keeysan kan qabdu hin ajjeefti immoo jedhan. Darbeera koronaan kun. ثم ثم استفاضة المال. ثم استفاضة, eeganaa baay'atee dhangala'uudha, المال, horiin biyya keessatti, يعطى الرجل 100 دينار. Isuma. Isuma gasii isaa dur darbe. حتى يعطى الرجل 100 دينار. Hanga gurbaan kennamutti gaala 100. Birrii فيظل. 100, فيظل, ni ta'a, birrii 100 fudhate. ساخطا. ساخطا, kan dallanu ta'a, kana natti kennite jedhe. ثم فتنة لا يبقى بيت. Warqii 100n fudhate ka'e dallanaa, kana kun maal naa goote, ኑሮ ውድነት dhufnaanii jechuudha. Dhugaan jira gajammareen. ثم فتنة لا يبقى بيت من الأعراب. Eeganaa فتنة, waldhabbii khawaarijaa, لا يبقى بيت من العرب, manni arabaa tokkollee naftu إلا دخلته. إلا دخلته. Itti seentu malee waldhabbittiin ilmaaf abbaa kaafira waliin jedha. ثم هدنة, eeganaa nageenyatu uumamaa, تكون بينكم. تكون بينكم وبين بني الأصفر. Ittaati hedduu keessaniif jedduu ilmaan asfaraatti, ilmaan jara daalachaa, jara faranjii. Asfarri kun adii moo asfarri jiraan inni? Namni asfaran jedhama amma. Akka kana miti malee. Adiidha miti malee. Waggaadha. فيغدرون. فيغدرون, ahdii diigu. ويأتونكم. Isinitti dhufu تحت ثمانين تحت غاية. 80 غاية. Alaabaa 80 qabatanii. تحت غاية. كل غاية 12,000. تحت كل غاية. تحت كل غاية. و تحت كل غاية, alaabaa tokko jala, 12 12,000. 12,000 جندي, waraana 12,000tu jira, waraana 12,000 gize 80. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: Waraana 12,000, 12,000 gize 80 meeqa ta'a? Lama gize 80, afur gizee 40ti, saddeet gizee 20ti, saddeet gizee 20. Diduufi. Gaggaaraa. Ahdii diigu ganaa jedhe. Egaa ahdii diiguun hin jira aduwwiin akkuma nagaa isiniin uummatu gaafa ka'e balaa isiniin irratti uumuu dhaabata. Qof booda hin jedhu. Aduwwiin akka harree kotteetti waa bu'eeti aduwwiin aadaansi. Silaa harreedha nama dhiituudhaaf sochooti. Kottee sitti waa bu'e sodaachifama. Tiitti jennaan lammuu innaatanii nama rukutti jechuudha ribaaf dhowwuu malee. Summa hudnaa tuniini. Summa hudnaa tuniini. Jaarsummaa wayii taatee nagaa taatu. Isa yoomsiitti moo mal darbeera mal. Wallaahi haqiiqaa isaa beeku. Okkanaa jiraadhaa jaarsummaan ganaadha fakkaata malee waan darbe miti kun. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال ni jedhen كيف Inni gariin isaa dabarfataa dhaqu caasiin suni gizee Umar keessas namni dhukkubaan qabamee dabarfateera jechuudha. Hello. Waalaikum assalaam. Gara jettu. Eh. በቃ ና በአማርኛ እሺ Dheeraan lama guddittiinis dheeraan tokko mitiire itti fakkaatama. Ee soofaan dheeraan tokkuma gubbicuu afur hin baatti. Ishi. Ya alaa wajhi al-afdalitti hangafa dura dubbachuun hin ta'u. Ha? Yoon hin dandeenye quxisuma dubbata akka koo hangafa meeqa dura dubbataa oolan. Ha? Sahaabaa miti isin muslimtootatti jechuudha fayyaatuun kun. Xaa'unaan tokkoon. Ha? Xaa'unaan. Xaa'unaa minni kun koronaan kun xaa'unaa jechuudha. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال Somba nama waraane jedhan xaa'anii jechuun kanuma. Abii Hureeraa irraa adeeffame qaala ni jedhen. كيف بكم Akkam taatume jedhe nabiyyiin. إذا لم تجتبوا دينارا Yeroo gibira fudhachuu dadhabdan diinaara warqii tokkollee walaa dirhaman ولا درهما birrii tokkollee yoo fudhachuu فقيل dadhabdan له Yahudaarraa faqiila lahu nabiyyiin jedhame. وكيف ترى ذلك؟ وكيف ترى akkamitti yaadda silaa ay an takuuna zaalika alaajizu ta'uu dadhabbiin keenya sun ta'uu akkamitti yaadda? كائنا يا أبا هريرة. Kaa'ina inni ta'a jettee abbaa Hureyraa jedhaniini. قال Qaala innis ni jedhe. إي والذي نفس أبي هريرة بيدي. نعم تكون بيده. إين jechuun أي نعم تكون إن taati dadhabuun. والذي نفس أبي هريرة بيدي gooftaa lubbuu harka أبي هريرة harka isaa jirtu hin kakadde. سمعتها إسين النبي عن قول الصادق المصدوق. قول الصادق المصدوق. نقلتها سمعتها عن قول جج الصادق نبي دقا دبتا المصدوق عند المؤمنين مؤمن توتبرت دقوم سماران فدي. قالوا نجدا عما ذاك. عما مال الرأي يوجد ذاك ذلك الضعف ددبين كنان الترجمة. قال قال نجد أبي هريرة. تنتهك ذمة الله وذمة رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. تنتهك عندكم إذن ما برت دي قمناني ذمة الله عهد ربي وذمة رسوله عهد نبيين إذن حديث كيست قلبت تسرر قادي قمت ذنب باينان. فيشد الله عز وجل ربي جبيز قلوب أهل قلوب الذمة. أهل الذمة. قلبي والرعادي سني وجن قبو كافر توتو. يمنعون ما في أيديهم. فيمنعون الجزية كبر دوة ما في أيديهم. Waan harka jaraa keessaa dhoowwatu. Idhaa fasada zamaanu shadda lamru jedhan. Yeroo yoo bade, yeroo keessatti yoo hojii muslimaa bade, Rabbiin amrii hin jabeessaa muslimtoota irratti. Baabu ismil qadri lilbarri wal faajiri. باب إثم الغدر للبر والفاجر. Baaba wanjalaa hadiidii guuti muslimni lilbarri, egaa mu'mina birattis, wal faajiri, faajirtoota birattis hadii jaraa diiguu wanjalli isaa akkam jechuu dubbata. Cimaadha wanjalli isaa. عن عبد الله وعن انس رضي الله عنهما. عن عبد الله وانس رضي الله عنهما. عن النبي، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. Ergamaan qaala ni jedhe likulli قال gaadirin لكل غادر لواء. Nama hadii diiguuf alaabaatu kaa kennamaafu يوم teessuma القيامة. Guyyaa qiyaamaa. قال أحدهما Tokkoon jara lamaanii ni jedhan ينصب. وهو أنس ينصب ni dhaabama. وقال الآخر يرى يوم القيامة. Yuraa ni argama jedhe يوم القيامة guyyaa qiyaamaa jedhe Abdullaahiin. يعرف به. يعرف به الشخص namni waa balleeyse sun ittiin beekama. Anas jedhe قال أحدهما أنس كتاب jedhe. بدء الخلق. وقال الآخر عبد الله jedhe. كتاب بياني kitaaba ifa galchuudha كيفية بدء الخلق akkaataa uumamni itti jammarame. باب ما جاء في قول الله تعالى. رسول تفسir باب ما جاء في تفسير قول الله تعالى hiikoo jecha Rabbii olaanaa keessatti. وهو الذي يبدأ الخلق. Rabbiin isa uumama jalqabeedha. ثم يعيده. ثم يعيده إلى العدم eeganaa gara dhabamuutti kan isa deebisuudha. عن عمران بن حسين رضي الله عنهما قال. Imraan ilma Huseyn irraa odeeffame qaala ni jedhe. جاء نفر من بني تميم. Ni dhufan jama'aan Banii Tamiim irraa taa warri Riyaad. إلى النبي، اللهم صل على محمد وعلى آل Nabii محمد. Dhufan kubbaaniyyaan abbaan qabeenyaa warra Riyaadi. وقال. Tamiim jechuun ismu nasabin. فقال nabiyyiin jedhe يا بني تميم. يا بني تميم أبشروا. Yaa ilmaan Tamiim, zarii keenya aantee zarii keenya gammadaagaa jedhe بالإسلام islaam. قالوا. Jedhan. بشرتنا فأعطنا. Nu gammachiifte فأعطنا ما بشرتنا به waan ittiin nu gammachiifte san nuu kenne. Aadaan nama nama gammachiisu waa namaa kenna. فتغير وجهه. Fuulli rasuulaa jijjiirame. وجاءه أهل اليمن. Egaa وجاءه fiigaa rasuulatti dhufan أهل اليمن jarri Yaman. فقال. Rasuulli jedhe. يا أهل اليمن. Yaa jara Yaman, yaa jara abbaa البشرى. Muusaa اقبلوا البشرى gammachuu jannataa. إذا لم يقبلها بنو تميم. تقبلا erga baniin Tamiim jallattuun kun taqabbaluu didde. قالوا. Boodalleen qajeelte قالوا ni jedhan. قبلنا. Qeeballe jedhan. فأخذ النبي، اللهم صل على محمد وعلى آل Achumaan nabiyyiin seena jedhe يحدث Imraan. بدء الخلق. يحدث dubbachuu بدء الخلق jalqabbii uumamaa dubbachuu والعرش. والعرش. Akka arshiin itti uumames dubbachuu. فجاء رجل. Gurbaan tokko dhufee فقال. jedhe. يا عمران. Imraan, Imraan, Imraan. راحلتك تفلتت. Gaalli kee badde badde. ليتني لم أقم. Ay gaabbii kiyyaa har'a utuun ka'ee barbaaduu dhiisa للناقة لم أقم للناقة. Tun ka'uu dhiisa hadiisa jala. Maaddii dhiiseen gaala ka'ee hordofee. Alaikum salaam. Akkam bultan? Isa duumessi dhufe kanaa fi halkan seetanii? Eh. Ishee. لا حول ولا قوة إلا بالله. Waa tokko hojjetame hin jirre jammaramee keessanii. Dirree Nan dhufa. Nan dhufa. Nan dhufa. Mee nama rabbii waan argadhe asii fudheeni. Inni keessa bubuufne akka kan keenya galgala malee hin ta'u, ati hin deemin qaba. Amma kana wayyuu keenya kan agarsiisa. Keenya galgala gaa maaliif jennaa warri guyyaa beektaa waan nu guyyaa tokko hojjennu guyyaa 50 hojjeta. Amma jara sana hojjechiisuurra ati nu eegdee nu gargaaruu wayyu. Eessaa argina? Eenyutu? Ee ee. Toleen. وعنه Yaa Cimroon tooroo hilatuka gaalli kan kee tafallatat jennaani finyoo kutattee badde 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 naan jedhe laytani ani gaabbe lama kun utuun ka'uu dhiisaa liqaxiil hadiisi hadiisa rasuulaan kute namni maaddichas naa baaseen jiru lamuun yaadanni abbaachi jiru gaalli badde jennaan silaa kitaabarraan karaan hibzii karaa amantii taa'ee rasuula dhaggeeffatan ka'eetuma eenyummaa dinaa baasa booda eenyuun na jira booda naa baase jedhee deemne. Inni ni gaala barbaade dhufu nam tokko achi hin jiru. Abbaa jiru wallaale. Hadiisa gaafa rasuulli gaafa gaalli badde naan jedhame naan bakkee dhaabatee eenyuun dhagaye eenyuun waraabe hin jiru wanta akkana. Asumatti nu jalaa dhaabate keenyas. Asitti dhaabeen kunoo jedhaatti dabalaa gara. وعنه رضي الله عنه في رواية Oduu tokkotti Imraanumarraa odeeffame. قال Qaala jedhe Imraan. قال رسول الله اللهم صل على محمد وعلى ergamaan rabbii jedhen. كان الله Kaana Allahu rabbiin olaane duruma jira jedhe. ولم يكن شيء غيره Kaana Allahu rabbi duruma ta'e duruma ta'e duruma ta'e duruma ta'e rabbi duruma jira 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 rabbi siluma jira jedha. Kaana Allahu jedhe. Ay sabata wujudullah jireenyi rabbii siluma raggaadha. Ay sabata wujudullah rabbi jiraachuun siluma raggaadha. ولم يكن شيء قبله ولم يكن شيء غيره ولم يكن إنتان شيء ومت tokkoyyuu غيره ومت rabbi malee jiru إلها قبله gooftaa wayii isa dura wamti ta'e hin jiru. وكان عرشه على الماء وكان تجد نبي عرشه عرش ربي على الماء بشان الرتور جد قبل خلق السماوات والأرض كما فسر ابن عباس utuu samiif dachiin hin uumamin bishaanuma irra jira. وكتب في الذكر وكتب الله ربي galmeesse في الذكر لوح المحفوظ keeysatti كل galmeesse. شيء Waa hundayyuu rabbi qaddaree katabaa qaddara في الذكر كل شيء لوح المحفوظ keessatti. وخلق وخلق السماوات السماوات والأرض Samii torbaniif dachii torbaniis uume من الماء bishaanuma sanarraa achi jalatti hafte kunoo bishaan cuunfaati amma من الماء dachii irra aara isaarraa samii hoomacha isaarraa dachii فنادى مناد فنادى مناد utuman akkana taa'e ah haa jedhee hadiisa dhaggeeffatu فنادى مناد jedhe lallabe lallabaan tokko ذهبت bakkeeffame. ناقتك يا ابن الحسين Badde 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 gaalli kee yaa Imraan yaa'uu jedhe natti jedhe bakkee kana. فانطلقت Kaayeen bahee jedhe. فإذا هي يقطع فإذا هي wagga kana isii يقطع jennaani ija koo mura ija koo dhaaba. دونها السراب دونها isiidhaan asitti السراب من حرارة الشمس calanqisa ho'aa aduutu isiidhaa asii cal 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 jedhe isiin tasa fagaattee natti calanqisuu jammareera fagaatteetti tasa jedhe. فوالله لوددت Rabbii guddaan kakadhe لوددت amma nan hawwe kunoo taa'een. أني كنت تركتها أني كنت utuu ta'ee jiraadha تركتها utuu dhiisee jiraadha hadaytu maaddittiituun fixadhee jiraadha gaafa jedhe. Eenyuun natti mas garagalla namni naa baasu dhabame. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي اللهم صل على محمد. Sadu warra rakkate nu rakkate maal jettan? Ha? Gaallima. Namni danuudha. Namni danuudha abbaa ta'e nu banne inni shariika isaa. Akkana قال jedhe. الله تعالى Rabbiin olaanaan ni jedhe. يشتمني ابن آدم Ilmi namaa nagaadhuma na arrabsaa oola. وما ينبغي له أن يشتمني. Silaa immoo isaaf hin barbaachisu isan galchu ayyee يشتمني na arrabsuun. ويكذبني na kijibsiisaa oola. وما ينبغي له. Isaaf immoo hin baqqa'u ture hin barbaachisu isan galchu ويكذبني. أما شتمه فقوله Ammoo inni na arrabsuun naan jechuudha. إن لي ولدا. Inni ilmoo qabaa dadhabaadha ilmoo isa kaddamtu yookaan isa dhaaltu qabanaan jedhamu. وأما تكذيبه فقوله Ammoo na kijibsiisuun naan jechuu isaati ilmi ليس يعيدني Rabbi nan deebisu jedha. كما بدأني. Akka dur na jalqabetti kamaa bada'a khalqi akka uumama kiyya jalqabetti waan radiyallahu وعنه anhu. رضي الله عنه قال قال رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ergamaan akka jedhan. لما قضى الله الخلق Rabbiin raawwate jennaanii maal jennaaniin kitaabata maqaadiiril khalqi barreeffama qadara khalqii khalqiin ammallee yoom raawwatame hedduu kana iyyuu khallaqamaara lammaa qadara Allahu taqdiira al-khalqi tilmaamuu yookaan diizaayinii waan khallaqu Rabbi raawwannaan diizaayinii isaatu raawwatame footoon isaa. Ammas daran dubbatama. Eh? Khalqiin kun Khalqaan khalqiin. Khalqiin masdar beekama qada Allahu al-khalqa jedhee qadaadhaan fixe. Kataba fi kitaabihi. كتب في كتابه. Kataba barreeyse fi kitaabihi lawhal mahfuuzii isaa akhiira irratti barreeyse. Hikmaa wayii qabaa moo daraan dubbachuu? Masdaraan nufu jechuun ma'anawiidha malee zaahiraan hin mul'anne wantichi uumamni zaahiraan hin mul'anne. فهو عنده فوق العرش. فهو jennaani kitaabni sun عنده isa bira jira فوق العرش arshii gubbaa lawhal mahfuuz jedhama إن رحمتي. إن رحمتي غلبت غضبي. Jaalalti kiyya غلبت injifatte غضبي dallansuu kiyya injifatte لأن رحمتي تسبقه إلى الدنيا dallansuu kiyya dura buute duniyaatti dhufti azaabaan an eegamoo isaa inni باب ما balleeyse. جاء في سبع أرضين. Abaash maal godhuraa فهو عنده فوق العرش kana kitaabichi Rabbiin bira jira arshii irra jechuu kana maal godhuudha yaa abaash kana ijji jaraa tolloodha ba'u jara miti isinittuu mul'atu inni kun illee mul'ata waa biraa isinitti mul'ata Rabbiin gaafa mokkoru qaaraadhaan nama mokkora jedhan qaallichi qaaruma si cuffatanu maalii jennaan qaaruma barbaadu malee biddeen liqimsuu hin dadhabu jedhan isa tokko bishaaniin mokkora jedhan isa tokko aannaniin mokkora jedhan isa tokko bunaan mokkora isa tokko caatiin mokkora isa tokko immoo sobaan mokkora jedhan jara abaashis kanumaan mokkora kanan dhugoomsu isinis waan biraatiin mokkora yoo barbaade dhowwana waan mokkoramtan hin qabdu gaa asabaa laala. Hundiyyummaa Yaa. qoon hundiyyeefi. Amma kanaa ol bishaan hin jiru samii farshii ardii ta'e. Inda buusaa. Hundiyyummaa sana jedhee inni jiru. Beekumsa isaa keessatti jechuudha jara biratti. فهو عنده فوق العرش jechuudha. Rabbiin biratti ta'aadha beekumsa isaa فوق العرش rakkisuuf reessas. Wallaahi akkasiin itti fassartuun beeku. Wanaa sitti waa hafuufti kaa. Hafuuffaaluma wayii kan isa ijoolleen hafuuftee dhooftu kana fakkaatu wayii hafuufti waan hadiisa kana irrattis. Abaashii immoo. Hundiyyummaa makaana miti. لا إله إلا الله mataa isii harreessan. Makaana miti jedhamee. Makaan indiyyummaan makaana miti yoo ta'e fawqaatumu makaana irratti malee hin dubbatan. Dubbatan. Binaayi adaraa hojii wayii naqadhaadhaaf. باب ما جاء في سبع أرضين. Achumatti dhaabbata. Isin gaafachisa. Bishaanichi ani inni silaa kun naa katabaa miti. Alatti naa katabaa. Keessani naa katabaa naa dabarsa. Ammoo naa kennaa hin bu'aa.